Barnoota lammii hundaanga of babal'ina manneen barnoota irratti hirmaannan dureeyyii cimuu qabaa jedhan ministiri barnootaa Dr. Xilahee Geetem. Magaalaa Bulbulatti manni barumsa sadarkaa tokkoffaa maqaa goota Jaalnadhii Gammadaa moggaafame dureessa tokkoon ijaarame eebbifame. Leessaa Waaqayyaa. Namni baratee mirga isaa gaafataa jedha goonni Oromoo Jeneraal Taaddasaa Birruun. Barumsi furtuu waan hundumaati. Manni barumsaa sadarkaa tokkoffaa kun godina Shawaa Ba'aa Aanaa Adaamii Tulluu Jiddoo Kombolchaa magaalaa Bulbulaatti kan inni ijaaramee xumurame. Abbaa qabeenyaa Injiinar Masaayii Oliitiin ijaarame. Manni barumsaa kun maqaa goota Oromoo ayyuu seenaa aadaa duudhaa eenyummaa saba isaa jaallatu Jaalnadhii Gammadaatiin maqaan kun kan moggaafame. Godina Shawaa Ba'aa Aanaa Adaamii Tulluu Jiddoo Kombolchaa magaalaa Bulbulaa ganda qonnaan bulaa Arbaa Lagaatti manni barumsaa sadarkaa tokkoffaan maqaa goota Jaalnadhii Gammadaan moggaafame kun dureessa Injiinar Masaayii Oliin birrii miiliyoona 5 ijaarame. Manni barumsaa kun daree barnootaa jahaa fi waajjiraalee barsiisotaa, mana qulqullinaa fi dirree ispoort kan of keessaa qabu yeroo ta'u bakka hawaasni naannoo, hooggantoonni federaalaa fi naannoo argamanitti eebbifameera. Barattoonni naannoo isaanitti ijaarame dubbisne ijaaramuu mana barumsaa kanaatti kan gammadan ta'uu dubbatan. Kanaan dura kiiloomeetira hedduu lakkabsiisuudhaan mana barumsaa nurraa fagootti argamutti barachaa turre. Amma immoo mana barumsa goota keenyaatiin moggaafame asitti nuuf ijaaramu keenyaaf baay'ee gammadeera. Maatiin barattootaas gammachuu isaanii ibsatan. Barattoonni keenya ijoollee waggaa 12 ijoollee waggaa 13 sodaa daandii irraa kan ka'e mana barumsaa Bulbulaa keessa elementarii tokko qofaa qabna. Akkuma mana barumsaatittuu haayiskuulii tokkoo fi elementarii tokkoo fi qophaa'inna qabna. Oolmaa daa'immanii hin qabnu, mana barumsaa gahaa hin qabnu. Dura baay'ee gaddaan miidhama yaaddoon daa'imman keenya yeroo daandii irra deeman adagaan goyii gahiinna. Turra nu jala agaa jennee gaddaanii jidduun kuchisiisaa barumsa isaanii kuchisiifnee daa'ima hoggaa 10 ijoollee hoggaa 12 barumsa malee nooliin galanii taa'aa horii nuutissaa nu wajjin qe'ee keessa deddeebi'aatiin nu wajjin oolaa turan. Amma ammoo manni barumsaa kun nu ijaaramuuf abbaan qabeenyaa kun dhufee mana barumsaa kana yaadee nu ijaaruuf dursee gammachuudhaan gabdaar hin qabne nadhaga. Sirna eebbaa kanarratti dureessi ijaarsa waliigalaa Masaayii Olii qabeenyi uummata ofiif hin taane gatii hin qabu, namni waan qabuun hawaasa isaa cina dhaabbachuu akka qabuu fi ijaarsi mana barumsaa kana seenaa hin dagatamne natti uumeera jedhan. Lammiin lammiidhaaf wabii ta'uudhaan qabeenya keenya, beekumsa keenya, muuxannoo keenya uummata keenyaaf oolchuu danda'uun keenya baay'ee na gammachiisa. Keessumattuu jedhan Injiinar Masaayii goonni saba isaaf qabsaa'uun wareegamuun baratamaadha. Ta'us seenaa gootaa yaadachuun gootummaadha. Manni barumsaa kun hundaa ol moggaasisaa nu boonseeras jedhan. Manni barumsaa kun maqaa goota keenyaa Jaalnadhii Gammadaatiin moggaafamuunsaa hojii keenyaa fi gammachuu keenya dachaa nuu godha. Hoogganaan Biiroo Barnootaa Oromiyaa Dr. Tolaa Bariisoo manni barumsaa kun baruuf barsiisuu irra darbee akka siidaa gootaatti yaadatamaa jiraata. Babal'ina isaafis daree dabalataa ijaaruuf waadaa galan. Mana barumsaa maqaa goota keenyaa jaalatamaa Jaalnadhii Gammadaatiin moggaafame kana eebba kanaan baga isiniin ga'e jechuun barbaada. Namoonni uummata isaaniitiif qabsaa'an wareegaman gaaf tokko yaadatamuun isaanii nafu. Nullee Biiroon Barnoota Oromiyaa tokkoffaa ifaajjii abbootii qabeenyaa kana deeggaruuf, lammaffaa maqaa goota keenyaa olaanuuf manni barumsaa kun akka babal'atu bilookii dabalataa keessatti kan ijaarru ta'uusaa waadaa isinii galuun barbaada. Ministeerri barnootaa Dr. Xilahee Geexee moggaasni maqaa eenyummaa ibsuu irra darbee seenaa barsiisuun dhaloota dhaalchisuuf illee ga'ee guddaa qaba. Maqaa nama lammii isaaf qabsaa'e Jaalnadhii Gammadaatti moggaa'uunsaas baay'ee natti toleera. Abbootiin qabeenyaas manneen barnootaa babal'isuun barnoota lammii hunda biraan ga'uuf mootummaa cina dhaabbadhaa jechuun dhaaman. Baallafuuta amataatti bataderagu xiratoochi bahagiraachin innoo baahunu sa'aati 28 miiliyoon tamaariyoochi boollumii hagiraachin akkaababiyoochi aallu. Waggoota darbe yaalii taasifameen biyya kana keessa yeroo ammaa kana barattoota gara miiliyoona 28 ta'utu jira. Isaan duuba garuu hanga ammaatti barumsa kan hin argatin kan gara mana barumsaa hin dhufin jiran ijoolleen qonnaan bulaa fi horsiisee bulaatu jira. Kana furuuf ammoo mootummaan qofaa osoo hin taane hirmaannaan abbootii qabeenyaa murteessaadha. Manni barumsichaas bara barnootaa 2012 barattoota 500 simachuuf qophii xumureera.